Gaafii hiree uumamaa. Uumaan abbaan uumamaa kan gubbaa keenya jiru inni waan uume hundaa fi qoqqoodee qooda hiru. Gaafa uumama uumee heera uumamaas labse. Qooda hiree uumamaa garuu maaf wal dabarse? Wantoota inni waggoota dheeraadhaaf irratti ifaajee jedhe fuuldura keessatti gabbiduuf qophiirratti argama gammachuuni kallattiidhaan gara sagantaa sanaatti. Uumaan nu akeekkachiise. Warri qooda dabsitan of eeggadhaa nuun jedhe garuu gaafi qoodu inni maaf dabsuu fedhe? Samii gombisaa godhee dachiis diriirsee uumus jidduu dachii fi samitti filatee nama shuumus kunoo nama jedhamnee maqaa tokkoon moggaane ilmaan namaa hiramnee maaf hireen gargar taane? Addunyaa takka irratti uumaa irratti qanani'ee gartokkeen maaf hiyyoome? Tokko jaallafan argu agartuun isaa dhaamtee tokko kun dubbatee danda'u hireen isa lugaamtee namni hireen gaadite gaaf dachitti as ba'u osoma tarkaanfattuu bakka garaasaan gayu. Tokko fayyaan sakaaltee sirrirra oolee bula. Tokko immoo arreedee bobba'ee jooree gala. Tokko daabboo argachuuf dhakaa gateettiin baata. Tokko immoo dafqasaatiin ifaajee malee nyaata. Namni namummaan tokko hireedhaan gargar ba'ee tokko yoo mootii ta'u kun maaf garbicha ta'e? Yeroo tokko qooda tokko dhorgate isa kaaniif yoo laatu madaalli qooda uumaa sirrii natti hin fakkaatu. Maaliif jedhee gaafadha? Of wajjiin maqoo taa'ee uumama wal caalchisee maaliif gulantaa? Uumama ofii uumetti qooda isaa wal caalchisee maaf tokko hayyuu ta'ee tokko doofaa taasise? Isa tokko dheeressee isa kaan maaf gabaabse? Isa kaan furdaa uumee isa kaan maaf kadhise? Tokko qabaataa godhee kaan maaf godhe hiyyeessa? Isa kaan goota uumee kaan maaf godhe dabeessa? Akkas jedhee hasaasa kophaa taa'ee gungumee hojii uumamas gaafa qeequdhumee dafqa tokko lolaaseen tokko maaliif soorama? Harree callaa baadhattee fi maaf habaqiin laatama? Qotiyyoon gaafa qonnaa waanjoo harkisaa baatu birraa gaaf midhaan ga'e maaf cidii itti laatu? Kanniisa damma tolchee gaafa aaraan ukkaamsanii bu'aa dadhabbii isaa keessaa gaafa isa baasanii cubbuu hin ta'u laata? Jedhee gaafa dhundhumu edaa uumaan uumama hundaa gaafa uumu qindeesse taatee hunda keessattuu namaaf haala miti. Kanneen humna qamanuu hammeenya jalaa dhoksee fardaaf gaanges yaabbata ilmi namaa madaqsee lugaama afaan kaayee gaafa kooraan yaabbatan rabbiin seexaatti horee xiiqii garaan kaayatan. Beelladni nama faanaa akka madaqee galuu akka immoo ilma namaa gaarummaan tajaajilu tokkorra aansee akka waliif abboomamu kan hundaatu wal caale hireen gaafa qoodamu. Akka waliif bitamuun hunduu waliin jiraatu qooda isaa waliif dabarsee wal dabarse uumaan gaaf qooda laatu malee madaalli hin dabne hariiroo jireenyaatiin uumama walitti hidhee jiraachuu tokkootii fi tokko sababa godhee edaa akka ofii beekuun madaala mudaan qabneen madaalee wal qixxeessee addunyaa dirree qabsoo godhee dachii diriirsee namnis qabsoo jireenyaaf burrisaan dhakaa cabsaa sibiilaan qotee gaara hin jigne jissaa ammas hadiida jabaa dhakaa hin cabneen cabsu nama kan gubee waddee akka dhadhaatti baqsu. Gooftaan abiddaa immoo ta'ee bishaantu jira. Bishaan immoo to'atee namatti jallisee dabsa. Gooftaa abiddaa immoo ta'ee bishaantu dhaamsa. Bishaan immoo to'atee nama jallisee dabsa. Badhaasaaf qooda hiree hundaatu yoo madaalu sammuu ilma namaati badhaasni hunda caalu. Ilma namaatiif jecha guyyaaf halkaniin qoodee ifaaf dukkanaan faayee waqtiilee caamaaf roobaan qoqqoodee kophaa kaayee gannaaf duumessa kennee caama dabarsee bona baddaa mukaan haguugee gammoojjii godhee oona samii roobaaf ajajee dachiin biqilchi jedhee margaan dachii uwwisee looniif soorata godhee. Raajii uumama isaa gariin foon nyaadhaa jedhusi garii qoodni isaa baala kan tokkoof dhoqqeen genne tokko immoo warqee caala. Summiin tokko ajjeesu isa kaan du'a oolchaa kufaatiin isa kaaniif moo'icha.
tummeessee garbaaf galaana keessatti haala isiif mijeessee jaldeessaa fi qamalee weenni mukarra bulchee awwaaldii geessaaf xaddee jeedala boolla galchee bookeef koochoo arjoomee hirus qooda bararu mixii koochoo hin qabnes garuu roobni dararu. Tumeef kumalaatee bofa miila dhoowwatee isa milkume laanne bofaaf loo'insa laatee guchiif koochoo arjoomee garuu bararuu dhorge qocaa dheessitee hin baane dhakaacha itti golge lukkuu mucha dhorkatus kan silaa ilmaan hootu qeensa qaree jabeessee fi kan dachiin haatee soortu. Gafarsa qananiisuuf coqorsi lafaa ba'a. Qananii leencaaf immoo gafarsata aarsaa ta'a. Duraanuu dubbii fixe warri kenna kaleessa hiyyeessaa toluuf jecha edaa dhaltii ajjeesaa. Wareegama kaaniitiin isa kaan jiraachisaa. Kanaafuu mudaan qabu sirriidha madaallisaa. Fardi sangaan yoon duune kan abbaa garaa nyaatu waraabessaaf rumichi silaa maaliin jiraatu. Osoo rakkanneen beekne galatan beeknu turre. Mi'aa gammachuun beeknu osoo gaddis hin jirre. Jaalallu mi'aan qabu osoo jibbin jiraanne gatii waan qabnuun beeknu osoo waa dhabuu baanne. Osoo dullumni hin jirre jaarsi araaraan jiraatu. Osoo duuti hin jirre namni uumaan sodaatu. Yoo gadi qabee ilaalu madaalli isaa sirriidha nutti fakkaatus daba gaafti intalanii ilaalan wanni hunduu bu'aa qaba. Hunduu akka jiraatu naannoo isaan walii galee uumee lafatti hin dhiifne hundaafuu mala male. Uumaan uumama uumee tokko hedduutti hin dhiifne qeeransaaf qeensa laatee yayyiif qarrifaa qaree gafarsaaf gaafa kennee harreef dhiifticha malee. Allaattiif qochoo hiruu akka inni dheessee bahu qoca buusee qarrifaan hin danda'u. Xaddee fiigdee hin fagaanne waraanatti caacessee bofa miila dhoowwatee arraba isaa summeessee arbaaf yoo humbii kennu humbii gudeelcha jigsu naachaaf qarrifaa laate qarrifaa lafee cabsu. Qooda tokkoof laatame inni kun gaafa dhabu hir'uu fakkaata malee uumamni hir'uun qabu. Garuu nuti ilmaan namaa gaaf warri miila dhabe taa'ee hiree abaaru warri miila qabanis kophee dhabanii aaru. Gaafa kophee godhatan geejjiba yaabbii halchu garuu kan geejjiba argates rabbiif galatan galchu. Qooda kaaniif kenname ani maaf dhabe jennee osoo kan dhabneef boonnu isa qabnu dagannee warqeen harkarraa qabnu dhoqqee nutti fakkaate uumaa galateeffachuun kanaaf nutti jabaate. Malee hireensaa gargar ta'ee kan tokko dhabu yoo xiinxallitee ilaalte uumamni hir'uun qabu. Alhamdulillah. Galatoomaa ulfaadha. Galatooma warri waa darbaattan kuma dhibbaan nuugaa waan tana fafa dhibba malee adda asirraa buusuun nu maraafuu obboleeyyan kiyya waa hedduu hojjenne. Tanii wal gargaaraa ililirraa kaasaa hamma dandeettanii wal gargaara. Warri egaa magilee yoonu yoo moraarii taatu turtan warri akka hashii hundi keessan. Waan biraati. ما شاء الله تبارك الله ربي سيادة ورجينا ربي سكيا نه كابتي سيدك سلاوي بودني تقدر ما نعرفته كابتي سيدك كيف ما ندا وفيت اللي مما كه إسيت اللي مما كه جوله جرجران نما متدي محاطة تجرني سنتية أنا جرجرة جرجران ورا بيساق غاك وجرني سنتي سنيواني سنيما دايكم لا ما نعرفته وانا كذا جبر بعدين وانا لو بقول سكينة درا ما شاء الله تبارك الله وانا سين رأس وفتوما ده يدوس وسينكا فدينا ما يدوس سينكا تان ما جنان ومرة دبتي رب راد دبتي وتمتي وجي سارة دبتي